لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، gosti nusukaa gosa sadihi: tokko tamattu'a, kan lammataa qiraana, kan sadaffaa ifraada jedhama. Gosa sadiin kana Rasuulli Rabbii hadiisa keessatti dubbatanii jiran. Aishaan akka odeessitetti, Rasuula Rabbii wajjiin baanee gaafa hajjatul wadaa'i namoonni gariin umraa harramatanii, gariin hajjii harramatanii, gariin umraa fi hajjii waliin qabanii harramatanii jetti. Gariin umraa harramatan jechuun isii suni tamattu'a itti baante, gariin hajjii fi umraa harramatan jechuun sun qiraana itti baante yookaan qaarin tahuu isaatii walitti qabuu jechuudha. Qaarin jechuun, tamattu'a jechuun hajjii qofa hojjetee haga umraa, umraa qofa hojjetee haga hajjiin geettuu eeguudha. Hajjii qofa nama harramatu jira ka isiin jettu suni mufrid yookaan hajjii qofa harramatuudha. Hadiisni hadiisa Imaam al-Bukhaariin odeesse. Gosti nusuka sadeen kanaa ka duraa tamattu'a ka jenne sani, tamattu'ni umraa qofa harramatee ji'oota hajjii keessa, ji'oota hajjii ka jedhamu ji'oota sadihi: Shawwaali, Zulqaadaa fi Zulhajjaa awwala. Erga kana umraa godhee geessee hiikkata. Baruma san ji'ootuma hajjii kana keessa erga godhee baruma san keessa hajjii harramatuu jechuudha. Kuni tamattu'a jedhama. Fakkeenyaaf, namni tokko Ramadaana keessa yoo umraa godhee erga kana yoo hajjii godhe mutamatti'i hin jedhamu kun. Maaliif jennaan, Ramadaanni ji'a ashhurul hajjii, ji'oota hajjii jedhamee hin laalamu. Umraan akkuma beekamu arkaana sadi qabdi. Tokko ihraama, kan lammataa xawaafaa, kan sadaffaa sa'yiidha. Waajibni umraadhaa rifeensa haadatuu yookaan gabaabsatuudha. Namichaan tamattu'a godhee umraa geessuu qaba. Yoo umraa hin geeffatin waa tokko keessaa hambisee, xawaafa tahee yookaan xawaafee jidduu Safaa fi Marwaa fiiguu yoo dhabe, erga kana akka hajjiidhaan labbeeka jedhu taate, namichaan kun mutamatti'i hin jedhamu. Qaarin jedhama malee. Maaliif jennaan, hajjii fi umraa walitti naqee. Hajjii fi umraa walitti naqee. Mutamatti'i wanni jedhamuuf nama hajjii kanatuyyuu yookaan haajii kanatuyyuu waan Rabbi isaa hallalchetti fayyadama. Jidduu umraatii fi jidduu hajjiidha. Kanaaf tamattu'aa jedhame, qanani'aa jedhame jechuudha. Ma'anaan tamattu'aa qanani'aa jechuudha. Gosti lammaffaa qiraanaa. Qiraanni sifa sadi qabaa. Sifti awwalaa umraa fi hajjii waluma qabee harramatee labbeeka umratan wa hajjan jedhee jechuudha. Tuni gosa takka. Sifti lammataa awwala umraa harramatee erga kana hajjiitti seenuudha. Akkuma Aishaan faa hojjatte. Aishaan mutamatti'eedha. Wayita bootaa Sarifa jedhamu geette heydiin itti dhufte, Rasuulli Rabbii isii booyaa jirtu itti dhufanii, "Maa boottaa? Hin heydoyte?" jedhanii isiniin gaafatan. "Eeti yaa Rasuulallahi," isiin jennaaniin, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam isii obsisiisanii maal jedhaniin? Kuni waan Rabbiin ijoollee dubraata Aadam yookaan banaata Aadamirra kaahee, waan warri hojii hojjetu maraa ima hojjedhu, beeytiin xawaafiin malee haqa xahaarattutti jedhanii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, hadiisa Imaam al-Bukhaarii keessatti. Gaafa kana hajjii fi umraa walitti naquu ajajan Rasuulli Rabbii, akka isin qaariin taatu jechuudha. Hadiisuma san keessatti, "Xawaafuki bilbeeyti wa bayna Safaa wal Marwa yakfiiki lihajjatiki wa umratiki," jedhanii. Safaa fi Marwaan jidduu fiiguun, xawaafa beeytii xawaafuun kee hajjii fi umraa kee siif gayaa jedhanii jechuudha. Asirratti warri fuqahaa'aa maal jedhan? Beektonni Islaamaa, Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Namni biroollee yoo ka dubbii kana sodaatu taate akkanumaa jedhan wanti inni hojjetu. Ma'anaan kanaa namni heydii hin qabne ka biroollee, fakkeenyaaf namni tokko yoo umraadhaan harramatee ani mutamatti'ee jedhee odoo gara Makkaa deemaa jiru yoo rakkoo wahii itti argame, rakkoon itti argamee mustashfaa seene, fakkeenyaaf guyyaa saddeettaffaa malee mustashfaa kanaa hin bahu jechaa yookaa shakku taate, gaafa kana hajjii fi umraa walitti naqee qaariin godhuu niyyata jechuudha. Sifti sadaffaa sifa gartanii qiraanaa irraa hajjiidhaan harramatuudha dura dursee eega kana umraa irratti seensisuudha. Kuni khilaafatu jira jidduu ulamaa garuu madhabni Imaam Ahmad faani suuraan tuni yookaan gochi akkanaa kun hin tahuu jedhan. Wanni hin taaneef tokkoffaa rasuula rabbii irraa hin dhufne ibaadaan akka rasuula irraa dhuftetti hojjetamtii jedhanii lammaffaa umraa xiqqoo waan taateef hajjii guddoo irratti akkamitti seensisanii hajjii guddoo yoo hajjatan akkasuma umraa yoo godhan hajjii guddoo irratti seensisan malee kanaafuu jechi kun sirrii miti jedhan jechuudha. Gosti sadaffaa gosa nusukaa irraa ifraada hajjima qofa harramatuu jechuudha. Namni hajjii qofa harramatee ifraada jedhama. Gariin kitaabota warra ulamaa fuqahaa ifraada jechuun hajjii harramatee eeganaa umraa fiduudha ba'da hajjiitii jedhanii dubbatanii dubbiin sun garuu hadiisarraa ragaa hin qabdu. Gariin namaa akkas hojjetaa wareega dheessuudhaaf jecha. Gosoota amma dubbanne kan qiraana, tamattuca, ifraada jenne kanneen keessaa irra caalaan tamattucaa jedhan nama wareega qaburratti malee. Namni wareega qabu qaarina tahuutuyyuu gaariidha. Walitti qabuun jechuu suni rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam waan akkas hojjetan. Ragaan gosoota nusukaa sadeen kana keessaa tamattucatu caalaa nu jechisiise tokkoffaa tamattucni waan rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaabaa itti ajajani. Rasuulli gaafa makkaan galanii xawaaful quduumiin xawaafanii sa'yii godhaniitiin jedhan sa'yii hajjiidha. Sahaabota isaanii warra wareegan oofiniin umraa godhaa sana umraatti deeffadhaa jedhaniin waan isin ajaju narraa fudhadhaa an odoo wareega oofuu baadhe akka isin itti ajaju kana hojjedha silaa garuu an amma hiikkatuun naaf hin tahuu haga gaafa wareega kiyya qalutti jedhaniin rasuulli. Ammas tamattucni kun hedduu itti dalagama umraa qofa adda fidanii hajjiillee adda fiduu jechuudha. Adda addaan baasanii hojjechuudha. Wareega oofuu jechuun kenna suni alaa fuudhanii makkaan fiduu jechuudha wareega. Yookaan biyyuma hajjii irraa hajju san irraa wareega qabatee dhufu. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Madiinaa irraa fidan gaafatan. Ammas tamattucni kuni namatti laafaa maaliif jennaan namichaan tamattuca godhu kuni waan Rabbi isaa halalchee itti fayyadamaa jidduu hajjiitii fi jidduu umraadha. Tamattucatti ka'aanu gaarummaa keessatti qiraana jechuun hajjii fi umraa walitti qabuudha. Rasuulli Rabbii ofii isaaniitii qiraana godhan. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam wayita qiraana godhan kana gara isaanii erga wareega oofanirraa caalaa tahutti yaadaniiti Rasuulli Rabbii namallee akkasitti barsiisan jechuudha. Kan sadaffaa ifraada asirratti wanti gaafatamuun yookaan gaafiin ka'u hadiisa garii keessatti Rasuulli Rabbii qaarin tahanii jiraa, gariin tamattuca godhanii, gariin Rasuulli Rabbii mufrideedha jedheetiin warra dubbatutu jira. Jawaabni warri Rasuulli Rabbii qaarin godhee walitti qabee hajjee gaafatan umraa fi hajjii warri jedhu aslii dubbii ilaalaniiti hundee dubbii. Warri tamattuca godhe Rasuulli Rabbii jedhan ammoo tamattucni akka sahaabaan yeroo san beekanitti qiraana irratti dubbatama. Akkamitti jennaan qaarin namni godhee fi yookaan namni walitti qabee fi namni tamattuca godhellee safara isaa yookaan imala isaa san keessatti gosti ibaadaa lachuu walitti qabamteefi jirti. Kanaaf akkasitti jecha maqaa sanii dhahaniin maqaa sanii yaaman jecha tamattu'ee kanaaf. Warri Rasuulli Rabbii mufrid godhee yookaan ifraada adda hajjii qofa harramatee jedhu Rasuulli Rabbii waanuma warri hajjii qofa harramatu yookaan hajjii qofa hidhatu hojjetan akkasuma hojjetanii dhiisan. Maaliif jennaan qaariin warri godhee fi mufrid wanni godhe hojii hojjetan keessatti sawaaba argatan keessatti waa lama keessatti malee garaagarummaa wahiitu hin qaban. Wantoonni lamaan sun tokkoffaan namni qaariin godhee sawaaba lama argataa yookaan nusuka lama hojjetaa mufridiin ammoo nusuka takkatti hojjeta. Lammaffaan namni qaariin godhee walitti qabe hajjii fi umraa wareeyni isarratti dirqama tahaa nama mufridee ammoo wareeyni isarratti hin jiru. Kanuma hadiin nama tamattuca godhee fi nama qaariin godhellee lachurrattuu ni jira. Faman tamattaca bilcumrati ila alhajji faman istaysara min alhadi. Mufrideen ammoo ka hajjii qofa adda harramate wareeyni isarra hin jiru. Dubbiin gaariin kana. Namni wareega dhabee yookaan maallaqa wareegaan bitatu dhabee maal godha? Bulii 3 hajjii keessatti soomaa, bulii 7 Yoo da'oo isaatti deebi'e sooma. Qur'aana keessatti Rabbi dubbatee jira. Faman tamatta'a bilcumrati ila alhajji famastaysara min alhadi faman lam yajid fasiyaamu 3 ayyaamin fi lhajji wa 7 idaa rajactum tilka 10 kaamila. Bulii 10 guutuudha kun. Buliin sadeen sooman sun hajjii keessatti waqtii lama qabdi. Waqtiin tokko waqtii hayyamamu jedhama. Waqtiin tokko waqtii dirqama tahu jedhama. Waqtii hayyamamu wayita jennu waqtii isaaf yeroo fedhe san bakka sanitti soomuu qabu jechuu. Ka dirqama ammoo ka soomuun isarratti dirqama ta'a jechuu yeroo lamatti addaan qoonnee ilaalla. Bulii sadii sanii waqtiin isaa hayyamamu ka jennu erga umraa harramatirraa jalqabeeti. Fakkeenyaaf yoo shawwaaliin keessa harramate yookaan awwala hajjii keessa harramate umraa ani hiyyeessaa hin qabu jechaa yoo uf beeke bulii sadii kana soomuun isaaf hayyamama. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayyaamin fil hajji aayaan jettu isaa kana waa'ee imalaatiin isa qabatti malee isarratti hin dubbatamtu. Waqtiin isarratti dirqama ammoo ka akkasuma caalaa tahe ayyaamu tashriiqiin keessa soomuudha. Ayyaamu tashriiq ka jedhamu guyyaa 11, guyyaa 12, guyyaa 13 ji'a Zilhijjaa irraa. Hadiisa Aishaa, hadiisa Abi Hureyraa, hadiisa Abdallah ibn Umar keessatti kanatu argame. Maal jedhan? لم يرخص في أيام التشريق أن يصمن إلا لمن لم يجد الهدي جدا. أيام التشريق صومون هيا ممني نما وريقة أبي مالي جدا. نمني وريقة أبي نصوم جدا. وري فقهاء بيتن إسلاما أفضل وقت إسيدا أيام حجي كيف صومودا guyyaa 7 qabee guyyaa 8ffaa warri jedhu guyyaa 7, 8, 9 guyyaa 3 kana soomuu qabaa warri jedhutu jira. Jechi isaanii kun laafaadha. Karaa lamaan laalla laafummaa isaa. Karaa tokkoon namichaan kun hajjiin odoo hin gahin harramatuu zamanni isii odoo hin gahin. Maaliifi namni hajjii wayita harramatu guyyaa 8ffaa harramataa guyyaa 7ffaatii miti. Kanaaf lammaffaan guyyaa Arafaa soomuutu isarra jira. Ree guyyaa Arafaa soomuun hin ta'u. Namni Arafaan dhaabbatu guyyaa Arafaa soomuun isarra hin jiru. Kanaaf guyyaan 7 hafe ammoo wayituma gara biyyaa gale soomaa. Gara biyyaa wayita galu jennu kana yookaan gara da'oo isaa wayita galu wayita jennu kana bakka lamatti baafnee ilaallaa. Tokko guutumaan guututti galuu jechuudha. Biyya ofii maatii ofiitti deebi'uu jechuudha. Kan lammataa galiinsa hir'uu suni ibaadaa hajjii ta'e jiru san fixuu jechuudha. Namni gosa lamaan kana keessaa tokko hojjate bulii 7 hafte soomuun isarra jira jechuudha. Odoo makkaan keessa illee jiraate. Haala kanaan addaan baafnee laaluu qabna. Barnoota keenya ka dhufu aga walitti deebinutti nagaa keessa jiraadha. لك والملك لا شريك لك لبيك الله.